Fuune mucaan gana dardara qajeeloo dalagata ofiisi nyaadhu nallee nyaachise. Maa yoo isaa kabeeytee fuudhee maallaqa isaa qabaachuu baate narra dhiisisa. Wali ganta mucaanis nyaadhu na nyaachise qajeelootti. Kana walii galla. Haya. Kalaas. Dubbiin namaa takkuma. Of duuba hin deebin. Yalla. Inni akkasi dubbiin fin beektan amma mucaa dabaleetini mucaa haa dhufu. Irraa turuurra amma mucaa haa dhufu, mucaan dardaraa haa dhufu, tamam. Lakkoofsi isaa akkana. Ni nyaanna. Dhukkeetti kaa'ama. Maal Network illee hin jiru. الرقم المطلوب مشغول في الوقت الحالي. Mushkuula yoo. Yaa. Yaa menu. Haa Abdi. Hello. Abdi. Kottu sa'aatii ammaa. Hello hin jiru. Hello. Akkam, nagaami? Habibi. Akkam? Nagaa. Abdi jedhamu? Akkam? Akkam? Fayyaa. Nagaami? Nagaa. Seenet habibi. Haa isin. Goma bar as hin jiru hogguna dawwalte. Bakka fagoon jira. Hayyee. Ammumaan fiigaa dhufe akkasuma asaayimni kiyya dhiiroo maal mana argiyye. Hayyee. Maal mana argan? Aboo waan ajaa kana si argee. Akkamatti? Nagaa wallahi akkam? Si malee maal qabda? Hoo maali maa? An beeka hogguu as na dawwalte riskii na seentee beeke. Akkasii maa? Akkamatti? Nagaa wallahi. Dalaguu maal fakkaata? Dalagaan bareeda. Maal na argamu? Bara. Ajaa'ibaa na sarkaasii qaba. Waan ajaa'ibaa kan. Hayyee. Waan takka agartee hin bin agarta. Dhiiroo maal isin? Mucayyoo takka sarkaasii qaba jee. Mucayyoo tanii fuudhu. Ee, amma san dura amma wal bara. Isiin jedhee asatti. Eessaa dhufte? Isiin Itoophiyaa dhufte. Haaraa? Ee, haaraa. Takkaan tuqame. Takkumaan tuqame. Akkasi rabbi si cabse. Oota akka xiyyaa maal argadha kaayoo? Amma rabbiin si cabse laal. Akkasitti amma wal baraati. Isiilee kun tama wal baraa. Ayine wal baraa abdi kana. Isii kan? Ee, kottu isaa. Akkam? Nagaa. Fayyaa. Fayyaa taa'e. Wal baraa. Mucaan kana abdiin kana wal baraa. Ana ana an beeku nama nagaa nama gaarii. Eenyu siin jaan? An maqaan kiyya Abdii naan jaani. Abdii Badhaasoon naan jaani. Fayyaa isaa eenyu naan jaan? Inni siin jaani? Nagaa qabda. Nagaa wallahi alhamdulillah. Baaba eega biyya tana dhufte hangam ga'e? Biyya tana eegan dhufe fagaattuu torbaanuma ja'a. Torbaan hojjaa. Ee, torbaan ja'a. Ani isa dursa. Isiin hangam? Baatii 3. Baatii 3? Isiin na dura. Isa si dura. Isiin na dura. Akkam yoo isii jirta amma asuma jirta amma? Waan jira. Saayuma kiyya na bira? Baarree akkam? Bareeda. Akkana kaayiti an heerumtee na dura? La. Takka? Takka xiyyaati hoo. Awwa salaama alaikum. Ooti umbar na feete hoo ani takka an dubrummaan tiyya. Ilaa irraa qaxii kana laala kana gidaaraa kana. Akkasitti amma maaltu taana? Akkanaati amma ka maal feetan maali yoom godhan? Amma akka turtullee hin barbaadu. Itti akka ariifannee fedhu barbaanna jedhe. Isin dhageesseerti. Mucaan birrii ni qaba. Dalagata. Tana na gaafadhu ati Amal isaa waan ta'a. Nana dhiisi. Kan inni dhufee torbaan jahaati namnummaan narra darbu hin jiru. Torbaanuma jaha immoo kan inni asii dhufee. Maashaallah ija sana irra bula. Alhamdulillah. Rabbi haa tolchu. Maaltu ta'e amma? Akkana kaayiti walitti jechaan yoo walitti jechaan. Ana wajjin haasa'e. Siiqa. Ee. Yoo walitti jechaan. Haalaas akkana sa'aatii 2 4 booda. Anamma anaaf sii bellama. Anaaf amma fakkeenyaaf boru ganama. Boru galgalaan si dhufa. Boru galgala. Eh. Haya boru abdii kottu. Inshallah. Qophaa'itii Ayyee. akka jennetanitti dalaaleeti. Akkana ta'ee. Narra dhiisa. Tamam. Muciyyoo. Akkana dubbii qaba jechaa. Namni takkaa fuudhee biyyinni irrisirraa Dubbadhu naqaa sanaa boo. Akkana laala. Akkas ilaalee bishaan. Karaa ol gubbaa qaban. Kalaas gaatee halkanuma rabbiitiin eeggatu jira ammallee nama dhukkuba. Amma nan jedhe ni warraa hixee. Eenyu warraa inni deddeemti. Inni erga oomii erga manaa bahe. Ganama kana isaa fudhata akka manaa bahee intalli tun maali jirti hin jenne akkasuma akka eegute. Yaa Rabbi. Dhiirri ammaa nama na fuudhe. Intarneetni kun gudii fide. Natti dhiisa. Mee maaluma dhufu bakkuma irraa dhufe gaafanna. Bakkuma inni irraa Amma dhufe san ati gaafanna. yaa ogeettii tiyya namsee keetii assaabe. Wannan namsee keetii caalaa mati. Tana Rabbi lama si godhee nagaa keetiin kara biyya keetii yoo galte namni ittillee kadhatuun guddifata. Rabbummaan nagaan addan haa baasu. Yaa Rabbi. Isa immoo naatu beeka akkaan irraa dalagu. Yaa Rabbi. Irraa hin dalaga. Hin boo'in. Hin boo'in Rabbi sii jira. Laa wallahi. Rabbi sii jira. Zim jedhi hin boo'in. Hin boo'in. Hin boo'in. Ani namni yoo boo'e anallee garaan na bada. Hai dhiira amma. Hai dhiira amma. Wayii madiisate dhaluma tana bakkayyuu seenaa deemtu tanaatu. Wayne miskiin. Kan hundi nu godhee madiisate. Yella amma gali mana keetitti ofirraa ciisu buna sii godha buna qabdaa mana moo Inni waa xiqqoon tokko ni jira yoon kaanis bitii kootu Hin boo'in. maallaqa sitti kanna. Hin boo'in. Hin Aywa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa. Maal ni ture? Eessatti baddee Maal salaamta? Ni ture? Nan salaamin inni irraa achi deema. Maal hin balleessu? Maal hin balleesse? Ammaan naa gooteetiin ofirraa kutte ganama kana. Maal si godhe? Eessaa dhufte sa'a tana? Bara nama mucaan saahiba kiyyaa Nama akkanaati jira. Anna garaa na guuttee na biraa deemtee eessarraa dhufte? mucaan saahiba kiyyaa tokko Mucaa fi jinni hin beeku kana eessarraa dhufte? Mucaan saahiba kiyyaa tokko Hin beeku waan akkana garaa na guuttee eessarraa dhufte? Ara waliin ajjeesnaa. Akka inni garaa na guutee. Waliin ajjeesnaa waliin ajjeesnaa. Maal sodaa biraa? Abdii dhufe jira. Awwan maal dhufe gaa? Akkami? Akkam? Nagaa? Nagaa sodda. Nagaa dhufte? Fayyaa. Nagaa soddaa baatan. Nagaa mi? Naguma qabdan? Nagaa akkam? Nagaa mi? Nagaa akkamii? Fayyaa wallahi. Rabbina shaayii jennaa. Arra deebine gaa. Ayyee akkamii? Nagaa wallahi. Alhamdulillah. Aboo sunis moo jaarsan qabdu na barbaade. Tunis moo? Ee. Mucaan moo? Ee. Wallahi. Aboo jaarsan qabdu na barbaade. Khalaas. Hawaati immoo dhalaa babbareeddus bira jira mucaa. Na biratti laa na biratti rabbi na bira cabsee nyaata. Eessumaa akkana argatta immoo? Aboo. Akkana kaayitii immoo waan niqaa moo niqaa moo gunaa gootu naaf gootu. Amma isii gaafannee jirra. Isin maali barbaadde? Dhageeffadhu kan maali barbaaddu isii gaafanneetini waan jiru qopheessineeti. Deemna. Ayyee. Akiraa addaati. Waan nikaa maali maali kee meeqa feetaati? Meeqa feetaati? Maari 5000 haa qophiyaan qaba jechuudha. 5000 Yemanii moo Suudii abbaa. 5000 Suudii? 5000 Suudii. 5000 yamanii. Maqaan kee? Maqaan kiyya iftuu naan jedhan. Maqaan kee? Iftuu. Iftuu eenyuti? Iftuu Muhammad. Iftuu Muhammad. Iftuu Muhammad. Waggaan kee meeqa? 18. Waggaan 18. 18 kan namni heerumu abbaa seeraan nama qabaati. Waggaa 18 waggaa 18 19 yaani 70 90. Maariin kee 5000 Suudii. 5000 Suudii akkasii. Mattaaqaa mattaaqaan achi fagoo jira. Amma abdiyaatiin. Maqaa kiyya? Maqaan kiyya? Doktor Faraafir Bani Banjaar Bani Hanaan jedhan. Akkam? Maquma kiyyaan si hime. Doktor. Doktor Faraafir Bani Banjar Bani Loo yoo feetes Bani Ha. Doktor Firaafir Bani Manjar. Bani Loo. Loo. Yookaan Bani Ha. Bani Ha. Dhalootaan isa. Beeki maqaa beekama kuna. Dhalootaan. Dhalootaan. Karuma Oromiyaa. Oromiyaa. Oromiyaa waggaan kee. Waggaan kiyya. Xiqqaattuu yoo akkam guddate ati 46. 46. 46. Waggaan kee dhugaa dubbachuu ni waggaan kee 46. 46 ta'iib. Maaltu kenna irraa? Si beekaa ati. Amaanaa. Ana jechuun ana Doktor Faraafir Bani Banjaar Bani Haa jechuun nama beekamaa jechuudha. Nama amantii qabu jechuudha. Akkasii. Amma maal Maal qabda kennitaaf? Wanni kan 5,000 Suudii waa lafa. 5,000 Suudii. 5,000 Suudii. Tani kaa kun irraa muradhu naatutti guutaaf isiin xiyyaa yoomii kana anaatutti guutaaf isiin irraa muradhu naaga feete. Isiin ganaa bartiyya jechuudha akkana jechuudha. Lafa maal kennitaaf? Lafa. Lafaas ni feeti. Lafa maal qabda Itoophiyaa maal kennitaaf? Lafa maal qabda kennitaaf? Lafa. Tuni suuraan tolee na ni kaate. Kaate. Isiin kennita jirti. Isiin wanni biyya wanni kan numu. Tun biyya maal kennitaaf? Ati yoo akkam jabaatte gaala firii 25 qabaa boo. Gaala. Gaala firii 25. Dawwaltee waan abbaa kiyya magaaf jirtu abbaan kiyya xiqqaa kana laa xiqqaa. Xiqqaa. Gaala firii 25. 25. Kalas tamam. Akkasii kalas waan hafe boodatti deemna. Inshaallah. Akkasitti bakka. Ayyoo waraqaan tana kaame. Waraqaan amma sii kenna. Kamni. Kunoo kana agartee. Eeywa. Akkalee suura irraa fuudhee kee fuudhee qixee geessee tamam. Kuni kan gaa keessanii miti. Haliimaan shaayidaa geesse nama shaayidaa Haliimaa fi mannaa barreesse. Haliimaa fi mi'eeyyo shaatan maqaan isiin. Shawaa. Maqaan isiin. Sannii. Sannii. Hajjii Abdallaa Abdii barreesse ture. Keeti. Chaappaan nama chaappaan. Dhadhamee jira. Afuriyu. Akkasii sannii. Akkana kaa'u. Ganaa nam tokko narraa cinaa ba'uu. Amma booda. Akkasa. Tokko kanarraa cinaa bee. Anaaf beeka. Akkasitti bakka. Akkana galatoomiti. Nukaas. Gurbaa miiciyyo. Fudhatee galee. Way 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 ajaa'ibumaan argaa kana. Maal godheetiin himama kun? Maal ajaa'ibni? Way way waa'uma dhiira biyya kanaa. Kun as kaanii waan duraan dalagu jiraati maal eeddame? Maal dalagan? Maal dalagan? Jaarsi kee fuudhee barree ana. Jaarsi kee yoo Jaarsi kee beektu? Abdii dhaqa jaarsi kee. Fuudhee? Fuudhee. Fuudhee? Fuudhee? Seena. Dee'anii Eeywa. mee akkam intala too raaftee naguma bulte? Nagaan bulte nagaan bultanii. Kottaa hime. Naguma Nagaan. naguma bulte? Nagaan bulle kottaa. Naguma intala akkam jirta? Na waree akkam wareedha. Andanyaadha gaa waree nutti fidde garaan akkanumatti na bule. Dhiisi bulle. Taa'i Taa'i taa'i. Irraa taa'i. Taa'i. Mee akkam Alhamdulillah. Miskiin waan nyaattullee manaan qabdu waan dhugdullee manaan qabdu. Akkuma nyaannetti hin jirru kunoo nyaanne garaa qabna guuttatnee sassaabaa jirra. Haa ta'u. Maal goona gaa? Maal godhan dhiiruma baranaatitu yaa giiftiitu. Intarneetni kun biyya balleesse. Kan dhirsa qabus kan niitii qabus dubartiinis kunoo akkanatti. Hello habiibi የኔ ጌታ siifan jetti. Dhiirris immoo dimtee dubartii tana dhaga'e gizeen bade. Telefoonni kun badu malee nadheen dhirsa tokko hin taa'uu hin dandeechu. Kiyyas akkanumatti fuudhee bee. Fuudhee moo? Fuudhee hin argine. Ani har'uma qofa na gubbannarra fideen see malee yoomsirra fuudhee see khalaas kaayiga silaa beekaa. Abeet iddiluma keenya tokko ta'e. Dhiisi an intarneetni kun qabu rabbumti bichaa sabrii si haa kennu fara gaariitti nu haa qabu malee wanni intarneetni kun qabu dhiisis hin jedhu. Indi Eessa fuudhe immoo? Wayi gudi sandaafa. Sandaafatti fuudhe horiin nagadadhee walii gad oduma ajaajimuu oduma deemu lafti fudhatee isaan haa deemu. Amma kana achitti fuudhee ana na dhoksa hojjetee natti fidaa giiftii ta'u. Masluufa siin kan. Maal laa kenna? Akkuma kiyyaatti jechuudha. Ara na dhiise. Ara naa kana borumti naa Amma kana. narraa tana xinnoo na dhukkuba dugda kana na guuta. Nafa kana keessa na yaa'a. Warra abbaa jibrii an jedha san naqeen gaafatadhe. Tsabala abboo godhadhu naan jedhani tsabala sanuu danda'ee fixee isa keessa deemee fudhadhu waan talu. Akka kinoo akkanatti na dhukkuba. Dhisi atillee rabbi si haa fi'u inshallah khayrumaa fi. Aduu tokko waan ciise ijoollee ta'u bineensi nyaate. Nyaata inshallah rabbumaan nama wajji jira inshallah. Bakka an turu quraasana funaannadhee gurguradha waanan ijoollee tiyyaan bulfadhu. Iyyeechi fi qillees hin taa'u jedhi kaabsoosh. Yalla nagaan Ofirraa ciisi. Yalla. Ayyo ofirra hin taa'in hin talo. Waa dugdatti baadhu malee ofirra teechi shaggaas hin ta'u. Yalla tamam. Amma nama keessaa buututti nama rakkifti malee homaan taatu. Gabbunaan dhiisi. Ifii jalagatti. Homaa mati. Homaan jettu inshallah kana dhiyaate jira. Qorri immoo akkas seenne dambiitti cufadhu giifti. Yalla nagaan naa bulaa. Yalla nagaan gala illee. السلام عليكم. مال قد تدريس؟ ما فهمت. ها؟ ما فهمت. كم؟ مثلا. ايوه. ايوه. انا غاي ما كرام ما رفت ما نمني إلى تكلم صدي أفرشان جا تربة سجل جه فورا ما كان يد. أفر فوت هذا. أفري. Kun afur nama booda. Ati immoo tana bira sitti hin kuchiisu. Dhageessa. Mana lamaas. Karaa kafaruu dadhabe immoo keekanaa fi qeesiitis baatee afur immoo eegaan kafaruu jiruchi. Dalagaanis biyya tana akkuma hin jirtu ni beekta. Shuggaa keekana keessaa kurfa tokko kan ni fideetan dhufa. Ammoo narra fituu deemtu ammaas mana irratti. Wajjuma galtanii obboleeyyanii hojii jiraatan qaba. Fidadhu. Fidadhu. Mana kamiin kan naaf? Kolfaa tokko achi gadi sun kan. Ayya. Ela nagaa naa turi gaa babbaan tuti gaa? Yalla ayya. Maan? Abdurrahim, Sena. Sena, kotta. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhufne gaa kun habibti. Sena. Dhuftanii? Seenaa gattaaga. Kami? Najaami. Fayyaa. Fayyaa jirtu. Wal baraakaa. Maashaallah. Kunis jaartii abdii Dooktar Banii Firaafirii. Wal baraa. Kunis abraa isaati. Kana warri isaa? Meeqa? Xiqqoo asirra xiqqoodha. Bishaan akka ijoollee si ergamtu. Mbooyin jedhi. Mbooyin jedhi. Mbooyin. Mbooyin kun ulaale. Asirra xiqqoodha. Daa'ima ni erga akka barbaachisiisu ta'a. Jaza jiru. Halas anuu silaa dhala biraati. Anuu dhala bira. Bishaan illee naaf qiccii nyaatas naaf gooti. Baguma fuudhee ijaarsa fi koo. Abdi doktor Firafir Baanta. Laaloo barbaadus fuula irra si fuula fuula. Irraa banaalaa Meera. Oromoo bira jirti silaa. Oromoo bira jirti rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Rakkoon qaba. Laata ol jedhi ka. Mee as laal. Allah. Hai! Wih! Intala tiyya hoo! Maal? Intala Sila akka. Maal? Ante? Maal? Intala tiyya. Intala siiti. Intala shifuudha. Isin duraan dubra naan hin jenne. Qabxiidhaan Isin maanu- qabxiin si dhufe. Isin maanu ilmaan dhalee naan hin jenne. Nama duraan. Ilmaan dhalee naan jettu. Nama dhalee biraan hin beektu. Hin beektu. Isin bukkeen ilmaan dhalee naan jettu. Awwa rabbi jedhe. An haadhaa fi ilmoos walumaanuu dhiise. Maqaa kennitu mee? Doktar Faraafir Marii Manjaadhaan ani kana ana Doktar Faraafir Marii Manjaadhaan. Sumaa kana nu godhan. Ani Dhiise. ani maal si godhe? Ani Dhiise. maal keessa beekaa? Hundumaayyuu dhiisan lachuutu. Akkamii? Maali gaa gudiin amma naga'u kun? Maal bahe nagaa silaa narra dhiisee kote. Wayiddilii kee, wayiddilii kee, wayiddilii kee. Akkami silaati yoon biyyarraa deemte hoo? Ani baatii sadii ga'e. Eessi jirta karaa kana jirta? Baatii sadii ga'ee isaan dhufee asii kunoo namticha kana gurbaa tokko wajji saahiba isaa Aywa. isa bira dhufee akkana qabeenya qabaa maali jaani maallaqa maarii meeqa feeta 5,000 suudii 5,000 suudii namticha irraa fudhatee kiishima kaayyate natti hin kennine saahibtichi isa. Maallaqa irraa fudhatees. Ee namticha kanarraa. Ayya. Akkami silaa eega si fuudhe hangam takka? Egaa na fuudhee ture xiqqoo bubbulee. Anas garaa guutee duuba gisee sillee fuudhe. Akkuma na godhe san si godheetis.